بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. كبجموت بلين خي إيمانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربنا ولتهن فله حديث خينا أربعين النووي بكتي ليفنا الراء وليف الربانة. الحديث 29، حديث ديدمي في سيليفاء، عن معاذ، عن معاذ، معاذ الرانوف أديفمه، بن جبل، إلما جبل خته، رضي الله تعالى عنه، ربين قلته إسرها جالته، قال نجئ: قلت نينجئ يا رسول الله، يا إرجما ربي، أخبرني ميناف أديسي، بعمل دلقا، يدخلني خنسينسس، الجنة جنة، ويباعدني خمل لنا فجيس، عن النار إبدرة، ناف أديسي. قال إرجما ربي نجي نجا في رحمن ربي سرتها جراتو: لا لقد رجماني سألت قافت عن عظيم، وان قدر قافت جن، وان قدر قافت، وإنه دبين ليسير لافتودة على إرتي من يسره الله، نما ربين إرتي لافسرتي لافتودا إيه الله تعالى عليه، نما ربين قلته إسر لافسرتي لافتودا. وإنه دبين ليسير لافتودا على من يسره الله، نما ربين لافسي في الرتي تعالى ربين قلته عليه إسرت يجو، نما ربي لافسي في الرتي لافتودا. هايا خندرا: تعبد الله، أتي ربي خنا جبرتا، لا تشرك به، إستي هنكن ديسيتو، شيئا وتكلي. هايا وتقيم ندابدا الصلاة، صلاة دابدا، وتؤتي نخنتا الزكاة، زكاة. أما مالك رسول صلى الله عليه وسلم ومعاذ قافته تجنة نما سينسفتو تأبدر نما فجيسو سن رسول تهم الجراجة نتهم الجراجة. هايا وتصوم نصومنتا رمضان، رمضان جاء رمضان صومنتا، وتحج أسيرتك، وتحج جاي، وتحج حجي غوتا البيت من ربيت، من ربي رأيت بيت الله الحرام بكعبان جرت سني أكاسيتي إبادات غوتا شو أكمل من لك حجي غورو خنتي أكاسي جين. ثم إيجاسي قال نجئ إرجم ربي صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك، ميسك أجلتو، على أبواب الخير، على إرتسك أجلتو، أبواب هلوان الخير قاريرتي، على ألا أدلك على أبواب الخير، ميسك أجلتو هلوان وان قاريرتسك أجلتو هي جين. الصوم صومني جنة gaachana. Gaachana jechuun gaa nuti hundi ni beekna, waan dur gartee gizee yeroo namni gartee lola seenu akka waraanaa fi xiyyaa fi seefii fi kun sitti hin buuneen firra akkanatti dhorkaniini jechuu. Soomanni kun gaa inni gaachana, guyyaa qiyaamaa ibiddarraa gaachana namaaf tahaa jechuudha. والصدقة صدقان، wanni rabbiin wanni namni gartee karaa rabbii keessatti baafatu kennatu، تطفئ ni dhaamsiti، الخطيئة diliidha dhaamsiti، كما akka يطفئ dhaamsutti، الماء bishaan، النار ibidda. Akkuma bishaan kun gizee ibiddatti naqan ibidda dhaamsutti sadaqaan dilii namarraa dhaamsiti. Wasalaatu rajuli ammallee salaanni namni tokko salaatuu tiis dilii namarraa dhaamsaa. Fi jawfi garaa keeysatti alleeyli halkanii. Akkas jechuun fi jawfi lleeyli jechuun garaa halkanii keeysatti. Akkuma halkan walqixa gamarraa boodaa kana salaatu leelii jennu tahajjuda jennu namni salaatu sani salaata sani jechuu salaata fajrii dudduratti salaatan ka sunnaa kana. Kunis akkuma gartee bishaan ibidda dhaamsutti dilii namarraa dhaamsaa. Thumma eegasi talaa rasuulli ni qara'e ayata qur'aana jechuudha. Tatajaafaa ni fagaatti junuubuhum cinaachowwan isaanii ni fagaatti anil madaajici bakka ciisanirraahi fagaatti. Akkas jechuun osoo fajriin hin geenye halkan kana bakka sadi gizee qooddee sadeen irraa tokko irraa boodaa san keessatti hirriibaa ka'an jechuu. Firaasha isaanii hirriiba mi'aawaa san dhiisanii ka'anii fuula rabbii dura dhaabbachuudhaaf ka'anii sani jechuu. Tatajaafaa junuubuhum jechuun cinaachiiwwan isaanii ni fagaatan bakka ciisaarraa jechuun ka'anii salaatu sani jechuu. Duba rasuulli ni qara'e ayata kana hattaa balaga hattaa hanga balaga gayetti. Yacmaluun ayata dhuma ayata yacmaluun san hanga gayetti jechuu. Ayanni kun gaa suuratu sajdaa keessa jira. Insha Allah nuti amma hanganumatti gabaabbanneetuma deemna jechuu hadiisarraa. Thumma eegasii qaala ni jee ergamaan rabbii alaa ukhbiruka meesiif odeysuu bira'sil amri mataa wahii si odeysuuhi mataa waa hundaatu si odeysuuhi wacamuudihi ammallee utubaa isaa si odeysuu wadhirwati gararree takka gubbaa jechuudha sanaamihi dalluu isaa si odeysuuhi gararree dalluu isaa jechuu si odeysuuhi. Qultu niin jee balaa ee yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbi ee naa himi hin jee jee. Qaala ergamaan rabbii ni jee ra'sul amri mataan wahii mataan waa hunda al-islaamu islaamummaa diin islaamaa kanaatu mataa waa hundaati jechuu addunyaa irratti. Wacamuuduhu utubaan isaa assalaatu salaataa. Wadhirwatu gararreen takka gubbaan sanaamihi dalluu isaa aljihaadu jihaadaa qabsoo godhuudha jechuu karaa rabbii keessatti. Thumma eegasii qaala ergamaan rabbii ni jee alaa ukhbiruka meesiif odeysuu bimilaaki waan handhurfatu handhurfataa si odeysuu dhaalika waan amma dubbanne kana hunda waan handhurfatu si odeysuu kullahu kana hunda waan amma asi dubbanne kana hunda waan handhureeffatu si himuuhi. Qultu niin je'ee je Mucaadh balaa yaa rasuulallah ee yaa ergamaa rabbii naa himi hin jee jee. فأخذ نكبه رسول صلى الله عليه وسلم بلسانه الربسة كبيتي وقال نجئ كف كبي عليك سرت كبي هذا خنا خنا فرتك أبي هايا الربا خنا فرتك أبي موتي وهيو إسا خوانا مدبن خنا هنده هن رفتو إساتي إسا خنا فرتك أبي جي الربا أبي قرسيس الرسول صلى الله عليه وسلم. هايا مالي في اسم خنات وان همتو نما جيتو اسم خنات أملي وهيو موتي وهيو تجتشو أيا كما حديث براخ يتردو فيه قامني لمن ما خن هندي نوه قرتيني هدرني جان الربا خن وقا نما قرتي بيتي وبهم قامني خن هندي نوه يا الربنا وان همتو خيسن بوسيني يو اتي قرتي جلته جلني يو اتي قجلت قجل جاني سن حديث براخ يتتجو. قلت نين جي جي Mucaad, yaa nabiyya Allah, yaa nabiyyii Rabbii, wa innaa sanuti lamu'aakhaduuna ni qabamna takkaa ni qixaaxamna jechuudha, bimaa natakallamu sababaa waan dubbannuutiin qabamna, bihi isa kanaan arraba kanaan sababaa waan nuti arraba kanaan dubbannuutiin qixaaxamna takkaa qabamna jeetiin gaafadhe jedhe. Qaala ergamaan Rabbii ni jedhe, thakilatka haasi dhabdu ummuka ayyoon ta'e takka gudeen ta'e haati ta'e haasi dhabdu. Jecha kun gartee jecha abaarsaa osoo hin tahin biyya Arabaatti akkuma aadaatti waliin jaan jechuu. Hayyee haasi dhabdu wahal yakubbu sa wahi gombisaa annaasa ilma namaa kana wahi gombisaa finnaari ibidda keeysatti calaa wujuuhihim fuulawwan isaanii irratti wahi gombisaa aw takkaa qaala ni je'ee je'e Mucaaztuma shakke calaa manaakhirihim huuruu isaanii irratti funyaan isaanii irratti jechuudha huuruu isaanii irratti wahi gombisaa illaa yoo tahe malee ibidda keeysatti jechuudha bar gombifamu ibidda keeysatti illaa yoo tahe malee hasaa'idu waan gartee haame yoo tahe malee alsinatihim arrabni isaanii wahuma gartee arrabni isaanii haame jechuu wahuma arrabni isaanii dalagee sanumaatu sababaa saniin Rabbiin ibiddatti isaan nama kana gombisaa fuula isaaniitiin takkaa funyaan huuruu isaaniitiin. Rawaahu Tirmiidiyyu hadiisa kana gaa Tirmiidiitu nu odeeyse. وقال ترمذي نجأ حديث حسن صحيح حديث نخوني بريدا قل قل لا دوبا بلين خي إيمانا يوغرتي قبطي تكا حديث خان الرافرنة قبط ما الربا تنقف يفرنة والنوم غرتي المنا ما خنا كف سلين اسمه الدنيا متن رته والنوم هي نما غوري خغرتي نما والهيخسيسو خصاحب والجبسيسو خواس والجبسيسو وي حركة وين كمان لفاقي حركة ولي أوريه وان كانوا دولي فيده الرب ما خنيتشو الرب ما خنيتشو سو خناف جتشا حديث نكون أكجبا واني أنت أسر أركنو الرب خنتي فتشو لا نمني الرب سا قرتي فتكم حديث قرتي أما دورة دبرسينا خيستي رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر نمني قرتي قيا ربي في قياك ياما خلو قوم فليقل خيرا أو ليصمت وان غاري قف هاسو وان غاري قف هادبتو تكا هاج الإسو سو خناف جتشا قرتي الرب نخين إن شاء الله تعالى ربي سبحانه وتعالى الرب قرتي ذكرين وهاقولو الرب خيري قف دبتو وهاقولو أكسي إن شاء الله تعالى حديثة خنا بواسا ربي قرتين وفاقنو هنگا حديثة تيانو ولد جانو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.